gubbo fudhattanii killilishaanii fi adda dareessanirraa maallaqa fudhattanii ummata kan achi jala galchuudhaaf manarra deemtanii hulaa dhodhooytan kanatti warra Oromiyaa san dhayxanii hulaa dhodhooytanii misooma nu tolchaman jeenaan. Addareeti naannawa kanaafi naannawa ogaadeen wali banannaa jettan. Shiftoota Ziyaad Barree katorbaatamii torba Mangistuu Hayilamaariyaam hudduu jala dhiitee chiddachaasisanii jechuudha. Ati Oromoon maaliif iftahuu dadhabda? Ani Oromoodhaa naaf bulcheechuu maa dadhabda? Ani Oromoodhaa 8 fi 7 kiyya hidhadhee marxoo fi filaa kiyya kaayyadhee ummata kiyya keessa bareedee deemamaa jechuu dhabdee adaree keessa dhaqeetiin gannaaf fi koofii adaree uffadhee olii gad deemetta. Identity crisis warra qabdan dureenu karaan san karaa identity crisis qabuudhaniin beeka karaan itti dhaladhe waan ta'eef. Kanaaf ummata Oromoo maallaqaan gawwoomsitanii ummata isaan hin geenye jala jilbiifachiisuudhaaf warri halkanii guyyaa dalaydan kun guyyuma keessan eeggadha. Maallaqa nyaattan guurtan kana nyaachuuf hin teessanii jechuudha. Okay? Nyaachuuf hin teessan. Sabni kun akkuma sabaa yoo waliin dhaabbate akkuma Oromoo yoo waliin dhaabbate akkuma Oromoo yoo waliin deeme tola. Arra Oromootaan karaa Ziyaad Barree Oromootaan karaa addaree Oromootaan karaa shiftoota isaa akkana ciccirtanii Oromoo eessa dhaquu deemtan abboottiin garaa kaabnee fi kaadireen naannawa Harargee bahaatu. Ummata kana eessa geessuu deemtan? Kana ammoo haqa isini callise akka isin kana gootan hayyama isini kanne mootummaa faashistii biyya makkanaa jechuudha. Maaliif mootummaan lafa ummata tokko akka fedhetti irraa ari'ee cicciree gurguratu. Mootummaan haadha isaa ta Dubaay jirtuuf kunoo bagganna kudhan booda Dubaay rakkoo bishaanii liqinfamuu keessa jirti lafti Oromiyaa balloodha. Shawaa bahaatan haga faantaalleetti teessaniin godhajee warra abaara Araba afeeru jiru kanaatu gadi tanas san hojjechaa jira jechuudha. Garuu Oromoon balaa irra dhufu jiru quban qabu kan buuca fuudhee dhiichisaa oola. Kan laf biitika bareedde ka jaaramtee jaa kan Bishooftuu dhaq dirree xayyaaraa akkatti ijaaramuu dhuftee jaa uummanni Bishooftuu irraa buqqa'u sana eessa dhaquu deema? Eessa boodaanuu deema? Oromoonni tuulamaa kabara mililikii hagarra rabbiin itti farade kun kan yeruma hunda lafasaa buqqaasanii lafarraa ethnic cleansing godhan kun eessa dhaabbachuu deema roorroon hanganaa kun? Eessa dhaabbachuu deema? Generaalli silaa ummata tiisu biyya tiisu daangaa tiisu inni nu naggaadee lafa gurgurattu ta'eeti generaalli tokko afaan qabateen dubbatu cuftisi corruptionaan guutamte hannummaan guutamte arra biliyooneratu cuftisi jechuudha. Gurgura lafaa keessa jirti. Gurgura corruption adda keessa jirti asii khaaniif rasaasa gurgurti asii khaaniif gurgurti akka Oromoo jidduu nageen hin dhufne ka godhaa jiru tokko generaalota kanaa jechuudha. Generaalota taa'eetuma nyaatee garaa baasu. Generaala garaa baasuu dhagarre generals always active ni fiigan jechuudha. Generaalonni keenya kun akka dubartii ji'a 7 garaa qabduutti horii ummataa liqimsanii lafa ummataa gurguratanii tattaa'anii ummata Oromoo kuflanii jechuudha. Akka Oromoo jidduu nageen hin dhufnes ka fedhu generaalota Oromootii fi jolle gartee kararraa dhuften beeyne ta abaluun gorseettu hattuu naggaadee biyya alaata nagartu. Warra identity crisis qabu warra ifi deebee hannarra wal dhabe kana warreen kanaatu akka Oromiyaa keessa nageen hin buune barbaada jechuudha. Maaliif generaalootaafis lubbuun Oromoo naggada jara kanaafis lubbuun Oromoo naggada jechuudha. Kabilisummaa fi manaa bee jiru bilisummaaf bee nama isa ajjeesu beeku nama isa dha'u beeku inni bilisummaa isaasan harka hoggaatu maal jaa injifannoo uummata Oromiyaan ni wala boomti jaa akka gurgurameechi jiruuf quban qabu jechuudha. Okay. Cuftisi maqaa qabsootii miidiyaa mataa si banatte ummata Oromoo confuse goote asiin aboo waan isinitti jirtan
وان اسن اتجرتن يكا اسن أورمو رتي جنة أفران كان دلقات ورتن شبو اسن دلقات ورتن ومرتي ورانا قبلنا الدبافتني الدباتني يجون ورانا زوني أنا الدخوت التاني بيلي سمان زوني تكنا رفت فنيان إلمان أورموتي ناباتو برايتي أجاجان نانا وخنا غندخية قبليخية أجاجان نانا وخنا قبليخية وراني بلسوما أورمو يوم أكسي يادي بيخ قوتا شنيغا خرسين كبجكون يوم أكسي أماني بيخ قوتا شنيغا لفه كل إيغا كل يادا أورموما سمو أورموما تنكبوت ولي وريغامي ورغان دافيك أبال انغرغر والباسي أبان دي نجا المغندخية أجاجا ورانا المغندخية وربا كبيرا وان متقونم بيخين إيجي ناك أبا مويتاني سامي سجاجيسان تريا بدا حاتوتا الرقباتني خانس قويا شني جاجا قويا مالي أمتا جوتا شني جاتين هن آدتنا جوتا شني جاتين هن نجدنا لفساني تشيسان أوركنا لبوساني بكا جرتو تشيسان أوركنا إسن نجادة رملا ورا كايو شني جاسن جلمانجا وديمو ميتي جارين كيسن ميلي كيسن برايو منا بيتاته جارين كيسن شوا مالي خرا تلو ديم توتي منا كبدا أمو أسيف أبوكاتو دبتو توراناتي كوكم تو توراناتي لوكا موخي جيب متيرة أورمو وانتو كوكا بيهو كابو أبسونتون يو خرد ديبته أبسونتون إيسا راخان إيسا ديمنا لافني إيسا جابيني إيسا بدين تاتي مال جئي جتا إيسا منقول أكا سباتي باكا تكر أفه نقادي صندوق أدى بتاتوتانا تشوفا دورات أبته إغنور قولي باكا تكر أفه فرماتا برباني خد إيغو أورمو تبا چجرونو هي نوتو أمت أورمو رتي مرتي دعا دبر سيجا چولا والرأسين ورانا بلسوما أوروموتيف دوبان بكابونا جاري أسي موتو ما إثيوبياتي وجي نغوشيت غودان دوبان خراخاني فان نوت أوجي نغوشيت غودان غافا خالي أماني أورومو با والله غارت أكاسي حلال فامي لولا دلغاهي لولو يتاني چنا دبرتاني بان الرقباتاني قويا خمنا خبجان قويا خمنا خبجان الرقباتاني an wan Oromo uga Oromo haga lubunti yatun jirtutti dubachu randedu marif an kanin sodadu rabbi khana jirachu rabbi tokicha khani nyaadus kisha yamale kisha namati miti khanya wanin anya dufidus dafka yamale dafka namati miti jirenya khorrate farum barbade jena ma farsembe farfa man rabbi tokicha garuu nama jabaadhaniin ja'an hagan jabina saasan arketti jabina saasan garuu ka ummata kanaan balleessu ta'e gaafa mul'ate ummatatti himaa jechuudha kun dhugaa lafa jiru kakaani itti gaafatama poolisa dirree dhawaa alamu alamun interview ajaiba khana magammachiisu tokko khanne interview ajaiba alamun warra biyadi gudeemu accounti sani qaqqamne dirree dhawaa akka bakka biraas yani je ya alamu yo dhiirataate yo cidhaan si jiraate oromo irra dhaadachuu miti warra intala oromo magaalaa ati jirtu keessatti lakkuu garaa qabdu ajjeesasan maa mana seeraan dhaabin accounti sani qamneet accounti at qabde rabbi abeeku accounti ati samin sa asi ogaden ra million angurracha asi isa ra million angurrat accounti tesan namni laleni jira gash alamu afan kaysa yo kanaje shane umetan
Shani maalif yoo shaneen tun nagaan galte hannan harkattan jechuudha. Alamuun lafa dirree dhawaata hiyyeessarraa buqqaasanii dirree dhawaa cinaasan haga fudhate qaba. Maallaqa kotorobandii warri Soomaalii fidanii dirree dhawaa keessa akka fedhanitti ta'an akka isaaniin tuune maallaqa fudhatu qaba. Mooraala kamiin alamuun gabbahee Oromoodhaan waaja. Mooraala kamiin gabbee waan nagee dirree dhawaa haasawa. Dirree dhawaa bakka bar mana itti aana bulchiisa dirree dhawaa gubbaa xiyyitiidhaan gad intala shamarran ulfa qabdu dhawanii bar minoonu talamu nagee eeguun akkasii moo isin gaafa tottolfattanii Oromoorra duuluu takka geessanii gabbaatanii silaa isinii xaaxooftanii shaneen dhuftee kana godhuu kaate atimma silaa bagaaluma sanitti waraanni bilisummaa Oromoo tokko argamee jaanii Finfinnee handurasiitirraa mul'attaa jechuudha. Gootummaan kee akka malee Oromoorra goota. Garuu korraapshina magaalaa san keessa sirreessuu hin dandeenye. Tokko hattuu nambar 1 insii jechuudha komishina poolisii dirree dhawaa. Nam tokko quballaatiin tokko si. Kakara kaanii shiftoonni Ziyaad Barree naannoo Booranaa akka ibiddatti bananii jiranii. Lolli naannawa Booranaa keekunii fi kafaannoon naannawa Wallaggaa goota kun wal fakkaata. Maaliif jennaan naannawa dhiha Oromiyaa Wallagga bahaatti waraana bilisummaa Oromootiin narraa balleessaa jedhee hidhachiise Abiyoot Kaasaayee Abiyyi Ahmad yookaan inni fi Dammaqee Mokonnon jechuudha. Bara tawalii qaban san xiqqoo Oromoo Amaaraa booda. Hidhachiisanii Oromoodhaan balleessuu fi waraana bilisummaa Oromootiin balleessuudhaaf. Waraanni sanis baduu didee ummata Oromoo fixu seenan. Dhumarratti Abiyyi gaafa aangoo isaatii sodaate. Warri faannootun gara aangootii yaa dhuftii gaafa sodaate tarkaanfii irra fudhachuu keetu humna isaatii ol gaafa tahan. Tarkaanfii isaan adabu irra fudhate jechuudha. Maarra fudhateen ja'uu baga fudhate. Ammoo tarkaanfiin tun hangam takka deemuu deemti. Tarkaanfiin faannoo rabbantan tun hangam takka deemuu deemti. Poolisiin Oromiyaa odoo haati isaanii kasi boochuu I am sure itti dhageemuu dhabee hin jiru. Garuu ajaja malee waraanni tokko lolan banu. Akkuma gartee karaa keenya kana faannootti hin baninaa jedhanii waraana bilisummaa Oromoo ajajoonni isaan dhoorkanitti isinis waraana mootummaatiin faannootti hin baninaa jedhanii dhoorkaa baatanii ummata Oromoo gadii siyaasaa godhatanii jechuudha. Ittiin daldaluudhaaf gara lachuutiin. Haa ta'u arra gootan wahuma wal fakkaatu kibba bahaatti kibba Oromiyaa godhu jirtan wahuma Wallagga bahaa gootan arra faannoo Ziyaad Barree hidhachiiftanii ummata qulqulluu Booranaa rabboobbaaftanii jechuudha. Maaliif waraana bilisummaa Oromoo adabsinaa jettanii gootan. Waraana bilisummaa Oromoo adamsuu fi ummata Oromoo balleessuu maaltu waliif fida? Amma dheengadda nama 4 ummanni nagaa ajjeefame nama 8 kamana wallaansaa jiru jechuudha. Oromoonni Booranaa Oromoonni keenya angafa keenya hoggaa feenugaa angafa keenya naani gara hoggaa isaan dhiiga bo'an namni garagalee ilaalu hin jiru jechuudha. Maaliif ummata kana cufa itti bobbaasuun barbaachise? Mustafeen shaanxaa keeti bakkuma ati fuutee keessa taa'a. Bakkuma ati itti ergite taa'a. Inni onnee fi mooraala dhaqee ummata Booranaatiin dha'uu hin qabu. Garuu kun Abiyyi Ahmad lakkaawee kaalkuleet godhee ummanni Booranaa dhumuu qaba irra murteessee jechuudha. Maaliif? Akkamiin murteesse? Odoo ummanni kun faannoo Soomaaliitiin dhumaa jiru maaliif calje'amee itti ilaalamuun barbaachise? Egaa yoo ummata kanaaf dhaabbate ta'e maaliif barbaachise? Bulchaan Oromiyaa shimeedhaa jechuu dandeessan. Quba aanennan quba abba guddoo karagaraa aanaa jette Oromoon. Shimallis qabrii warra isaaniitu gurgurachuu jira. Shimallis ilmaan tuulamaatu hawajji dhalateen lafarraa duguugaa jira. Booranaaf naasuu takkan qabu irraanfadhaa kana. Irraanfadhaa. Garuu
ajaja biyya ka ifinjo khamaqa prime minister ifyikhanne khun malif gidira ummata keenyaatti usa ummanni Boorana yakka mal dalage khara mal godhan at the same time jarri khun media Somali shiftota Ziyad Barre khana Ogaden keessa dabrun foto warana bilisummaa Oromoo itti erganiiti isaanii nuweera reetanaaf dhooyne ja'ati politicize godhaayi jedhaniin. Okay. Jarrisan foto sanjoo baasanii warana bilisummaa Oromoo asiinu seenee jedhan jechuudha. Waraanni bilisummaa Oromoo har'a Ogaden seenee dhawe kun dur maaliif seenee Ogaden achi dhawuu dhabe? Har'a maaliif dhawa? Okay. Kun waan Oromoon if gaafachuu qabu guddaadha jechuudha. Okay. Naannaa waraanni bilisummaa Oromoo itti arkama jaancufa abiyyi yoo ummanni naannaa wasanii baanziilli irra naqamee gubame dhimma tokkoon qabu jechuudha. Abiyyi aangoo malee namaaf dhimma hin qabu. Biyya jechuun silaa ummataani yoo ummanni hin jiraanne biyyi hiikkaa hin qabu. Abiy Ahmad ummanni hangi Finfinnee san qofti yoo jiraateef Oromoon cufti dhume dhimma hin qabu jechuudha. Oromoon horii abbaan qabne hiyyeessate jechuudha. Horii kana bineensi hoggaa abbaan qabne bineensa fedhe dhufee nyaata. Waan Oromoon bulchaan qabne abbaan qabnee fi warri adda adaree keessa taa'ulleen arra Oromoon dhaadatanii jechuudha gabbaanii. Warri bara tokko dhiirummaa isaaniif irraa mulqee kaala zaaree alaayyoom jedhan. Warri duroggaa dhiirti lamachi as baate shanii joggaa tolxaa jedhanii ganda keessa seenaniitu arra onnee dhawatee gabbee Oromoon waajaa jechuudha. Hoggaan akkana jiru nama tokko kana maanniin kabaja sabaas akka sabaanniin kabaja. Gaafa garuu gabbu'anii saba Oromoon quba laatan I have no excuse numaan ja'an waan hin jechuu qabu jechuudha. Kanaaf ammallee bulchitoonni naannoo Harargee bahaa tokkoon keessan ka araddaa ta'ee Kamali tehe, ka asii tehe, mootummaa shiftaa Ziyad Barre kililii shaniitii fi mootummaa warra adda adaree kanarra akka maallaqa miliyoonaan fudhachuu jirtan tokkoon keessanii beekamaa jechuudha. Oromoon nu jala jilbifachiisa akka Oromoon nu jala deebitu nuti bulchinu dhaqaati Oromoon akkana ja'a ja'anii Quncee muka tokko muka biraan taatu je. Quncee feete fuutee bakka takka maxxansitu quncee biraan taatu. Jarri amma gadameessa keessa gadameessa jaarrate har'a Oromoo arrabsu kun 2018 gaafa nuti biyya dhayne akkuma Kaabaa mana rabbiitiif suduudanitti jilba Jawaarii suduudanii rabbii ji Oromoon akka nutti naarre madura walii aarre nu araarsii jedhaniin. Miila Johaar Mahammad dhungatanii jechuudha. Warri arra Oromoo irratti kana jiru kun. So isaan yeroodha wajji deeman. Akkumaan amma dura jee gaafa lola sargootis baanda Somaaliitii wajjin uummata miidhaa turan. Gaafa lola dargiitis dargii hojjetaanii nama miidha. Gaafa wayyaanee taatu wayyaanetti ilma galaniiti daaspooraa isaanii kana biyya alaatii guuranii maal godhan? Biyya alaatii guuranii Tigraay geessan. Muka jajjaarranna jan muka warra saanii gartee relationii warra saanii fi warra Tigree kan oli fidu jechuudha. Mukni kun kaabalu muka hedduu jaarratan Tigraay keessatti warri adda adaree keessa jiru kun addaree keessa jiru kuni jechuudha. So maal jechuu barbaadeeti ummanni Oromoo waan godhatu maaliif namni tokko Oromoo jan addunyaa tanarratti naafne akkuma Oromoo godhachuu qaba. Okay? Akkuma Oromootti. Arras jarattiin tun akkuma kalee Tigree jala fiidee Oromoo miidhaa baatetti arra qaawni xiqqaan tokko mul'atee fi mootummaa kana jala seentee kara kanaan mootummaa kililii shanii jala seentee wanni isiin Oromoo irratti aggaamatte laafaa miti jechuudha. Arraba dhiisi nama narrabsine lakki hin arrabsine nama narrabsu. Annama narrabsu jecha abbaan je'en deebi'ee ja'an malee nama narrabsu nama arrabatti amanu miteen annama yaadatti amanu gaafa garuu isin gabbaatanii ummata Oromoo akkasii arrabsitan isin hin dhiisu gabbaatanii ummanni kun Tigree ofirraa kaasuu dadhabdan jettan gaafa isin gannaaf yaadate sanii keessa turtanii Oromoon Tigree maqaa galchite jechuudha akka dhiiraan loltee sanu amma naannawa sanii miti awwadaa maaltutte mucaa xiqqaa firoomsaa ganna jaasan
Khagazin rasa sando ite sitin dagamu eisa ture gafa dargaggoonni keessan kun akkana koofii uffateemma walgayii qaba nagaddiisa joohon gafa firoomsan amajjaha awwaday keessatti dhawme makina raada sarra ciisu eisa turtanisin where you been gafas dhiirummaa teessan gurgurtanii arra deeffattanii so isinuma himamaa jechuudha haga oromoon kabajinatti namni isin kabajun jiru jechuudha ammas dhuga feeta haadaatu isinii dheeraate haada dheeraate haada kanarra isin fiisisu jiran gafa haanni san akkasii asirkifame arrabbi isin nan godhiniin jaaga isin sanuu itti beeytanii bakkuma teessanitti deebita muuma maxaaxaan qabdan dhiifama gaafattanii